قراتي أو كذا قراتن قدنا سياقنا ما مسافر وارحمة نوغرا أما شيء أرثي كارك جد ما كرينجرا كجيم ما هنجرا أكمل أما وان كنا ما كنا ولدت أرارسا أنا ملا والله لا في ميت والشكا في ميت أكيد والشكا تاني في ميت ولدت نو أرارسا دامنو ولدت أرارسي تنبربان كنا في أنانجل وان جمان حرارة حلال فرامها كنتره وقرر دبيت وفاك أيانا وقا مالف وقرر دبيت وفنو برباج أما ديو وقا دربه دلدل جمال أوغاني ركسه دربا ما تره سجلتها يا ما في ترينو سجلتها تروسن يوسن حرام مالفي سجلتها تمانو نجنا جذا جمان تكو مقالة راو يوفته ور جماك أبو واغرغرته تنين جبرا أفرا كفلو مالف حرامته يرو جمان ركسه ما تشلفهم كون اللي قافي نمتة بر إرجما ويك أبدني من دينونو غرا قبالكو واني ما جرتن كوني علمي قفهم إرجما ويك تروبا جرا علم اللي هو ده عمره كون قبوين فرنا إيش يوم مثلاً ده إثيوبيا كيست بيا إنترنت على شورتي ميك هالكا ميك جتتنين كاشي بيته غلطة تاب قطة أكمل تهرام مان جماع إثنين ملتا يروهند حرام نكونوا ولين شالو يرو إلمان كذا موكا ولتنا يتدوبا ولتنا يتوبا كمال ولين أفاني ولفين شافتو كنا بلا كنين كابسيسون كابانيسون هندورسو جماعة ورما جماعة مشاتور إفتن هوايو تياكنو أما نقافي ما قافتار رلوتي أما لوتي أما قافي ما قافتار قافي ديمقراطا وقافي مرقا قافتار وان براكي سنجلنا جبا كيساني كمنو أنا ما جبا ور حلال جرول له هنكابو جبا ور حرام جرول له هنكابو جن حاجة الكان نراد أموتين كما قاف الكان نراد أمله مو يتتم ديك أما يجوا أنا ربنا هاقافتو كحلال جرول له هنتاقو كحرام جرول له هنتاقو سيقالمتين كما ينه سنقالمي إنما يوصل شراكنا ورّي أوداي لا إنتلنا كلتني أورو وجين مالف وجي باسون بربادو بري باسون جالت وانس بري لهين كابو باسون لين جالت سنغالم كنا في ربع يجوله أوداي جالت أو فتي هريون فتوفة سنغالم تي سو كنا في وان كنا مال تروبا جرا مال النيت أما وني حراما دلوتا يرادو غني هندبامه namni dhugeetini kararratti kukkufaan deemu magaalaa keessatti namni gatii wal gaafateetiniin sintino aadaar sintino shoorti sintino jedhee gaafatee bitataan jiru daabboo waan akkana ajnabii jedhanii afaan quraanatiin ajnabii mallaqaan haraama zinaa dalagaan jiru manni zinaa beeri karaa dhaabatteetiniin qaama ooraa ofii gurgurataan jirtu adabana haasofna akka nama guddaatitti maaliif waan rabbiitti wal keessa haasaa jirra nama sheekatitti haasaa jirra waan ta'eef amma haasaa kanaan amma nama sheekotaatti haasaa jirra waan ta'eef saniif adabaan haasaa ijoolleen xixiqqoon waggaa 20 30 40 jirtu qaama ofii biritti gurguraan jirtu dargaggeessi bitataan jiru magaalaa keessatti hin agarre yoo hin argin sa'aatii 3 booda mee asfaaltii irra deddeema akka dhadhaabatti bar mana kireeffattee dhadhaabattee akka colok jettee osoo isin taseetti achi dabdanii gibaasiin jetti hin agarree waan akkanaa kamtu irra haraama echi sanillee dhiisa hin argina sanillee yeroo amma lubbuun namaa baala mukaa hanqattee biyyi raafamaa jirtu namni gaduma baay'ee dhabamaa jiru du'aa jiru hidhamaa jiru kana keessatti lubbuu namaa baraaruu biyyana baraaruu dursamoo waa'ee jimaata irratti walloluu dursa ጥያቄ ምልክት ነው ግራ ገባን እኮ ነው ተክት ጅራ ነው ደምነ ጨልፍነ ዱቢ ነው ነምኒ ዋዱ በቱ ሀምቱቲ ፍረተኒ ሱራ ነማ እረት ሂዳ ኩሮ ወላላ ጀራ ከነ ታዮ ነምኒ ዋዱ በቱ ሱራ ነማ እረት ሂዳ ማለ ሰኔ ሶዳነ ማለ ኢልሚን ባኤ ገራኑ ጅራ ከናፍ ጀራከን ወን ቢየከቲ ሐራማ ቢየ ብራቲ ሐላላ ተውደንዳ ዋን ቢየ ኢሳከ ዘጅሩ ሼክ ቢየተኒ ትሪዳ ፎር ኤግዛምፕል አማ ቀብሪ ካቡን ሐራማ لفا اتحلالات تجير كان يم بيتني أما ورجما حرام فلالا يتكون علمي تتكون غرانا منتهى نونجراني في ملأ علمي باقي ثيرتي من أما فكينا فما نانوا لفتي تشتوتي نانوا لفتي قطوتي كابري كابون سيغلامتي وما ركون كبو تاكوتك كان بيتني أما غرو نانوا لفتي تشنتي
awwaaltee biyyee rarteetuma deemta. Si gala miti waan naannoo sanii aalimuma naannoo saniiti dhiiftaa jechuudha. Akkaataa teessuma lafaati akkaataa oomisha lafaati. Amma naannoo Yaman kana keessa Dirre Dawaa Harar kana keessa lafti isaanii jimaa malee oomishtu. Uummanni kun yoo jimaa kana qotateetiniin akaafateetiniin aramateetiniin irraa gurgurateetiniin midhaan hin bitanne maal nyaatare dhufee sadaqaa si kadhata osoo lafti isaa jimaa biqilchu. Isaayyuu kiiloo 9,10 hinde hoolaa tokko bar hoolaa yoo du'e bineensi jalaa nyaatu bitaa kiiloo takkittiin. Jimaa kana akaafatu dhiisee gabaree akkasitti galuu barbaadde moo akka darasummaa mana kee taa'uu barbaadde? Min maalatu noo ihe? Min maalatu noo? Bakka rakkootitti bar foon harreetu halaala rakkina keessatti. Min maalata jechuun ilmi xixiqqoon ta'uuti halaalat haraamat jechaan jiru waan. Allafti kiyya osoo jimaa baasu jimaa kana akaafadhee gurguradhee midhaan ishee matadhee ijoollee kiyya guddifachuu dhiise waan lubbuu ilmaan kiyyaan barsiifachuu dhiise gabaree sitti galee qamadii akka siiqotu barbaadde moo akka xaafii siiqotu barbaadde moo akka re'ee su'uudii deemee re'ee eegifee gaala eeguu barbaadde mindinno haadha ni'ima fantashiruu fil ardi wabatagu min fadlillaahi ya rabbiin oorruuti ya qotadhee akka firitti irra fantashiree waan isiin ol biqilchitu gadhaabadhee gisee isiin naageette gurguradhee waan ittiin nyaadhu ufiif ilmaan kiyyaan bitadha saasseetiro allaqe ati yoo sii ta'e bitii qamay sii ta'uu baatu dhiisi. Maal isin garbuu qottaniitiin uummanni farshoo naqaan jiru sakkareetiin kukkufaan jiru karatti of keessa alba'aan jiru maal bakka gabaabumatti amma shayini gandan qabu jira. Shayini gandan qabu ijoolleen keenya karaa argallee sheeka arsii sheeka maarree jechuu dhiisa. Akkana godha yoo akka gandaatitti ka walirra duulaa jirtan taate maal godhan yoo jimaan haraama taate garbulleen haraama ta'uu qaba. Ila gandaan shayini ka addunyaa guututi namni rabbi qomaa qabu ka addunyaa guututi. Sini galee miti garuu yoo jimaan haraama taate garbulleen haraama ta'uu qaba. Because garbuu kanatu iyyuu asha'iiru jedhaniitiin sha'iirri tuni farshoota nu dhiisaa warri waan harree fuulatti nu dirtan biyyee nyaadhaa isin. Xaafiif qamadii nyaadhaa xaafii qamadii misingaa kanuma haganuma ajandaa keessa bayanna. Kanaaf dhiisaa abbaa dhiisaa eegaa abbaa ta'e maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba? Haraamas yoo ta'e halaalas yoo ta'e rabbi abbaa san gaafata malee isin gaafatu. Ta'ut bakka karuuqu ayimachim qamaa dhandhama laalaa dura qaqammastanii yoo laaltan suutuma yoo qaqammastanii laaltan ufiinuu halalchitan san booda wallahi akkas godha dhiisa waliin mormina waggaan gisee dhufu hin dabbara garuu ammoo hin dabbaru maalinni ba'amatti waggaa kanallee irratti wallolamaa ture waggaa darbellee irratti wallolaa ture maaliif yeroo hunda yeroo birraa kana yeroo jimaan tolu dhufu qaalawu kana maaliif haraama taadha nama kiyya maaliif ajandaan isaa ka fedhus haraama haa ta'u fedhus halaala haa ta'u amma yoo halaala ta'ellee alhamdulillah erga biyyaa bahe waggaa 21 waggaa takkitti jalqaba yoo taate malee waggaa 20 qamaara isini galee miti yoo halaala ta'e alhamdulillah yoo harama ta'e waggaa 20 qama'ee ganallee haga ilkaan kiyyanarra jiru ilkaan adda bodhu hin qama'a rabbi itti na haa gaafatu jechuudha. Maal gootaati? Itti himi jira malee itti hidhiin hin jirtu bar. Geessi teemii abbaan fedhe haa fudhatu abbaan fedhe haa dhiisu. Bakka waggaa darbe himtan bara darbe himtan barreen gaddaa himtan dhaga'uu dinnee dhiisa. Warri akaafullee akaafee nutti haa gurguratu nullee warri lafa hin qabne bitannee qamaana. Allaqe daqqaqe. Kanuma dhugaan jiru. Akkuma ummanni keenya ummanni arsii garbuu qoteetiniin ummanni amaari kun irraa bitatee akaayeetiniin geeshoo itti makkee farshoo godheetiniin warra dhugutti gurguru jarrillee yoo haraamallee ta'e nutti haa gurgure nuti bitannee qamaana. Allaqe suusuma bakka min taargaale ittiin miraqqanna ijjuu lafa naman argu. Anama guyyaa kamisa nagarree kamisaaf iyyummaa qiyaaman beeta osoo jiraatte osoo wanni fedhe jiraatte laayiviin dhufu nagarre zanaa jedhee ofirraa afadhee qaba qat jedhee udu'adhee
waa hundi qoqopheeffadhe qamaa jechuudha. Hin qama. Kasanuu abbaan kiyya sheeka, kasanuu faadariin imaama raasu guddaayino. Innillee qabrii kophaa ifa seena, anillee kophaa kiyya seena. Mungkin rabbi achitti wal agarsiisuun maal godha maa? Ta'ut namni amantiyyuu wal danda'ee jiraata. Fedhii keessallee wal nama obboleessi kiyya hin qaba. Gizee faadarii asii hosseen asii miliqee kilaasii kan seenee qaba. Homaa rakkoon qabu. Miliqee qaba wallaahi kun as jala jira osoo. Akkanuma jira miliqee. Waan du'aayii erginaan jira kun akkasiin na qaffala. Waan du'aayii gizee inni birrii fidinaan jedhu kennu anuyyuu gizee inni waan du'aayii jedhu hin ergaaf. Because akka inni hiriyyaa gadi ta'uun barbaadu akka inni namni ija keessa ilaaluun barbaadu. Isin galamiti waan du'aayii laayivii irra fa'aa osoo jiru mubaarak dhiyoo kana kuma diidaman ergineef himaa waan du'aayii naan jedhe. Gara akkuma namni qamaa'u garaa laafu kana ka qotu san daran garaa laafa bakka. Eenyaa michootun fiqirin gara laafummaa anamma gara laafummaa uummata harargeetiif uummata himan irraa baradhe. Laa amma amalli kiyya ijoollee biraatiin waliin galu. Ijoollee harargeetiif arabaan wal fakkaadha. Dafee aara qiimii nama qabachuun beeku. Namni jimaa qamaa'u namni jimaan qamaane garaan isaa summi. Summi. Wallaahi namni jimaan qamaane summi. Amma ijoolleen harargee takka takka hin jirti. Tarabbiin abaaree jira takka takka amma harargee ta'ee namni jimaan qamaane abaarama. Haadha qoomul abaarama irraayi. Summi sun amma. Summi. Garaan nama qamaanetii fi namni hin qamaanee fi garaan Tigree takka. Sharri ma guduunfa. Sharri ma guduunfa. Namni qamaa'u sharri yaadu. Garatti qimii sitti hin qabatu. Isimatti ittana waa'ee manamaa ittana namni jimaan qamaane. Bakka hizdi makana akka itti si kuffitu waanyo hin waanya halkanii guyyaa waanyo ta'u qaami bakka. Haraamallee ta'u rabbi si haa gaafatu irratti hin jedhe qaami deemi ofirraa. Waggaa dhibban jiraatu zaraa jedhi mirqaan jiraadhu ofirraa yaada cinqii qabdu bakka. Yoo jimaa qabaate cinqii takka hiraarri laa nama fakkeenyaaf shuftu namni waa meeqa yaada waa meeqa bahu biyya baqaa kana keessatti amma warri akkatti miidiyaa irraa boo'u kun hundi isaa warra hin qamaane bar yoo qama'ullee ka ta'e warra udu'atee qamaane bismillaa jedhee warra dheegalle isinii galee miti isinii galee akkasi dhuga rabbi nama jimaa qama'u fakkeenyaaf amma namni tokko bu'aan jimaa maalii jedha bu'aa jimaa tokkoffa yoo jimaa qamaatu afaan keetiin ajaa'u nama jimaa qama'u afaan isaa hin ajaa'u tokkoffaa hin ajaa'u shururka maafi shittoo uumamaati jimaan lammaffaa ilkaan sin dhukkubu ati gaafa jimaa qama'u eegalterra dhukkubbii ilkaanitti assalaama addaan baate yoo caccaballee akkanumas si keessaa yaa'ee dhuma malee sin dhukkubu hin ciiftu si galee miti lammaffaa akka korbeessareen ajaa'utu sadaffaa sharrii yaaddu yoo wanni yaadde jiraatallee likki himteetuma waan argitan itti himtee bira kutta. Hizdi, sharri, waanyoo, maarree kana hin yaaddu. Si galee miti. Arfaffa taan ittiin qamaatee ta markaa qabdu sii barakata. Hooma qabdu san keessa rabbiin barakaa sii kaa. Amma fakkeenya tokko isinii kaasa. Amma dhalaa harargee sana laalame fakkeenya. Shiituma kana keessa gasseenti. Akkana gidee godhatte irraa bareeda. Dhalaa kutaa biraa shiin irraan bareedu bara. Surree godhattetti, shinshinii godhattetti, paantii godhattetti, huccuu soddoma walirraan godhattee, meekaappii dibattee, yaman illee ilaala. Shirrixi makana akkana marattee, jaambii asii suuqattee irraa bareeda. Su'uudin tooba kana asiin akkana hodhitee, achiin akkana hodhitee, maal godhattee, jaappoonii jiraan godhattee, surree adii jiraan ol godhattee, tooba gubbaan godhattee irraan bareeda. Akka beeraa deeman. Si galee miti? Qalalsii godha rabbiin jireenya. Amma sini galee kanaafi anamma haraamas ta'u halaalas ta'u qabeenya abbaa dhiisa. Haa jiraatu namni qotatee haa jiraatu. Haganuma ajandaa keessa baachuufi girrigirrii dhiisa jechuudhumaafi. Dhiisa girrigirrii. Fixadheera. Haganuma daawwaa goona keessa maal goonu darbaree ajandaa eega kaaftan. Ega kaptan ande ufitini nonle gororo cufu demti bar shekonni ande boru itan dulla nuari umane ma tu sina fere hai
nafseteen falmanna nuti warra jimaan haraama yoo nafseteen dura dhaabbanna nuti ofiif dura dhaabbanna nuti warra qottu sanii qotatu boson taane teenaf dura dhaabbanna nuti walitti gadi yaanayyu oli sin kennina yoo isin diddan wallahi dhiisa waan akkana qosa dhiisa ay dhiisa waan akkana dhiisa sheekota dhiisa bira tara lafamatti bira tara bara abbaan ijoollee baay'ee qabu yeroo ijoolleen harkaan sheboo deemtu bara akkuma nama dhagadheetti bira tara bara shawwadanii gaafa namni sheekaa jechuun abbaa nama maraati waan tokko tokko shawwadaa bira tara haraamni kun walirra gurguddaa jira hanni kun bar kasuutatti akkatti osoo abbaan argine keessaa fuudhanii fi kamaajiraatii dhayanii lafa darbanii keessaa fuudhan tokkoo miti badaan kamaajiraatii dhaan san ilaal qabeenya illee fudhatanii abbaa qabeenya san illee ajjeesan kasuutatti shawwadanii fuudhan sun rabbiin hin shawwanne malee isa shawwadan isa miine jechuu qabeenyuma jalaa fuudhani yoomaayyuu dhugumattuu daliila qabaatanii haraama ta'e wanni kanarra haraama badiin gurguddaan baay'ee jira biyya san keessa Itoophiyaa keessa badiin gurguddaan biyya namaa kana keessa waan ilmaan keessa wal godhaa jiru laala Suudii kanatti waan wal godhaa jiran gandaa fi lagaan wal qooddee ijoolleen makiinatti hiitee lafarra wal harkisaa jirti afaanitti wal ficcaa jirti muka walitti dhiibaa jirti kanneen rabbiin kadhaa gorfadhaa ilmaan keessan yookiin akka mootummaan karaa cufu mootummatti himaa lubbuu ilmaan keessanii baraaraa itti deebina san booda kaaraama falaala lubbuu ilmaan keessanii oolchaa santu dursa walirraa gurguddaa jira ajandaan karaa gurguddaa baay'ee jira namni gibiraaf gabbayee galaan jiru Itoophiyaa keessatti milishaan jaartii si jalatti cafaqaa jira tumaara eeka hiraara miti Itoophiyaa keessa namni dhume kanuma fixadheeraa nagaan tura deema narraa amma gahe deema